Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bakka ajaa'ib. Bakka aara galfii keessoo namaatti kennu. Bakka boqonnaa namaa laatu. Bakka namoo addunyaa kanarraa dhufu hawwu ejjechuu kooti gammachuu guddaatu natti dhaga'ame alhamdulillah Rabbil Alamin. Namni baay'een immoo bakka kana dhufee daawwachuu barbaada. Bakka kana dhufee zayyaruu barbaada. Namni niyyattan rabbi hunda keessan as taafidu. Bakki kun sooressi, hiyyeessi, fokkisaan, bareedaan, qabaan, dhabaataan, durbi dhiirri, arabaaf hajamni gurraachi hundi jechaadha. Bakka kanatti wal qixa. Qullaa qulqulluu dhufee bakka kana dhaabate jechaadha. Baay'ee nama gammachiisa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Warri dhufuudhaan iyyaa qabdan rabbi sina fidu bakka kabajamaa bakka jaallatamaa kana. Tarii namni miiliyeenar ta'ee dhufuutu hin dandeenye kana fi baay'eetu jira. Ani miskiinni immoo dhufee jira. Miskiinni meeqa immoo dhufuu hawwaa jira. Nama dhufuu hawwu hundumaafuu rabbi milkeessu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Carra qabeessummaa alhamdulillah Rabbil Alamin.